بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sadiin guuttadha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qur'aana Rabbiiti yaasaan haasaa caalu, karaa nabiyyiiti karaan karaa caalu, nama qalbiitiin gaffa geessee laalu, namni kana baree gardeemu wallaalu, waan khalqameef beekaa yoo Qur'aana laalu, khalifa ardiiti isa duniyaa dhaalu, kan jedhe ilaahidha kan khallaqe maalu, kan Rabbii ajaalu har'a boriif tolaa nasriidhaan nu milkeessi. Qur'aana Rabbiiti yaasaan haasaa caalu, karaa nabiyyeeti karaan karaa caalu, nama qalbiitiin gaffa geessee laalu, namni kana baree garteemu wallaalu, waan khalqameef beekaa yoo Qur'aana laalu, khalifa ardiiti isa duniyaa dhaalu, kan jedhe ilaahidha kan khallaqe maalu, kan Rabbii ajaalu har'a boriif tolaa nasriidhaan nu milkeessi. Si qofa yaa Rabbii mootummaan gararraa anuu kennite diinii lazaawaa hundarraa, ergaa ummataan ga'uuf na keesse karaarra, jecha kamuu waan ati naaf keesse arrabarraa, sheeriidhaan dubbachuu naaf kennite carraa, waan harka kee malee hin argamne namarraa, wannan si kadhadhu yaa Rabbii hundarraa, eeganaa kennite hin fudhatin narraa, hamma lubbuttiin koo jirtu duniyaarra ittiin wal yaadachiifna waan khayrii taaterra, yaa Rabbi numma iseen haqee faqee qarraa ati nu gargaarran maaloo numa tolaa nasriidhaan nu milkeessi. Egaa baallamannee walitti dhufne. Arri arruma magaalaan liqiin kennitu jedhan. Arri arruma magaalaan liqiin kennitu baallamannee walitti dhufne. Waan boru gaafa fuula Rabbii dhaynu keessa teenyu mana keenya arruma ijaarrannaami. Waan gaafa fuula Rabbii dhaynu keessa teenyu mana keenya arruma ijaarrannaami. Dubbiin ammaa masjiida qofaa miti, amma warra masjiida dhaqu ijaaruu keessatti argamna jechuu yeroo guyyaa irraa. Dubbiin madrasaa ijaaruutii fi masjiida ijaaruu wal dhaba. Madrasaa ijaaruu warra masjiida ijaaru qopheessuudha. Masjiida ijaaruun immoo warra salaatu, warra salaateetti dhufa. Kanaafuu kamtu dursa, ijoollee keenya? Quraanni nuu maaltu dura bu'e aayaan? Maaltu dura bu'e, warri gubbaa sanaan dubbatu? Ganti kunoo quba qaba. اقرأ باسم ربك, maqaa Rabbii jabaa, adiiniidhuma Islaamaa beekumsaan jalqaba, amantii beekumsaan gad dhaabbate jabaa, diiniin kalaama Haaliqaa firkaa qaba, namni seeni mishuute ka Rabbii qaba, hadiisa Rasuula kan sanada jabaa, amantiin Islaamaa ifaan namni qaba, akkamitti karaa namni baase qaba, abbaan gadateef ilmi jira gabaan, Rasuulati jaare deeme eessaan jaba, kolleejii jaalu masjida qaba, takka nafne gabaan achi nagatamaa. نتمنى نكاح بالسلامة. Takka nafne gabaan achi nagatamaa. السلام عليكم يا أحباب الكرام. أبدأ بركة باسم رب الأنام، الله بفقاد ستن دين الإسلام، الحمد لله بل في ليل والأيام ያገናኘን ጌታ በአማን በሰላም፣ በነቢያችን ላይ ሰላትና ሰላም ይውረድባቸውና إلى يوم القيام ወጣም من تحت الظلام galanni ሲያገው وحده لا شريك له. لا إله إلا الله ብቻ ነው ሰበቡ። دستور من الله ቁርአን ያነገቡ እንዲህ መዋደዱን የመቀራረቡን ወንድም ለወንድሙ የመተሳሰቡን በሰላም ስነ ምግባር ተራብሰው የተዋቡ ላኢላሃ ኢላላህ ብቻ ነው ሰበቡ። የቀደምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ አሕመድ ሙሀበቡ አሰልጠኗቸው ዋህደው لا شريك له። Allahu Akbar! Ni jaallattu? Raayyaa har'a itti fufaa, daqiiqaa booda itti dhufaa. Amma waa haasa'uun barbaade naa eeyyamtu laata? Dubbadhu! Ilma dubbannaan irraa bareedu Rabbi isinii haa kennu. Jirtu miti? Maaliif dhuftan mee? Waan dhuftaniif qofa jecha gabaabaan naa ibsa. Maaliif dhuftan? Diiguu moo jaaruu? Warri jaaruu dhufe mee harkaan agarsiisa. Madrasatu Salaam, Madrasatu Salaam, madrasaan Yusuf. Dhaggeeffadhaa boo. Madrasaan umriin isaa waggaa 52 olii. Buusii buusii. Takbiir! Sagantaa buusii buusii. Har'a ka ammallee mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Maallaqa ni keessaa hin waraaba. qabne. Ka kutaa 6 bira Maallaqa kutuu hin moo? dandeenye. Sanuu awwadaayin keessa ka taa'u. Kuni nu fakkaata. Ka maallaqaa ni Nu fakkaata ummata keenya. Ummata awwadaa nu fakkaata. Harar nu fakkaata. Yoo Rabbi jee, inshallah ji. Madrasaa kana gara kulliyyaatti, gara kolleejjiitti hin guddisa namni jettu harka mirgaan agarsiisine. Afaan hin cal, harka qofaan agarsiisi. Sawa bishaan Sii ta'a dubbiin kun. Ay matu rema kenna. Ilmoon kee keessatti siif barattu sin eebbisa, warri dhaabbattu sin taa'i. Afaan hin dubbatin, hin taa'i. Ati ka namaan taa'i jettu sunuu taa'i. Ati ka taa'i jettu sunuu taa'i. Ni dhaga'ama. Madrasaa kanan jaaraa, Rabbi diinii duniyaan naa ijaaru namni jettu 200,000 as bahi. Ni dhaga'ama. Ayyate boo. Allahu Akbar! ከይቅርታ ጋራ VIP የሚገቡ ሰዎች በ200,000 ብር አሁን እቺ መድረክ በሶስት ትካፈላለች። Madirakummaan kunu bakka sadiitti qoodamti laal madirakiin kunu. Warri 200,000 imaama ta'a as ba'a. Warri kaan muwazzinee ta'a, walakkaa ta'a. Kaan maamuumee ta'a, duuba san ta'a. Allahu Akbar! Hayyuun keenya barsiisaa yuunivarsiitii kan ture Ustaaz Sufyaan Usmaan 200,000 ብር ይላል። Team Raayyaa Abbaa Macaa birrii 200,000 VIP keessa naa galchaa jedha. Allahu Akbar! Itti fufamoo ni jira. Naggaadee Awwadaayif Harar keessa. Dargaggoo diimaa tokkotu jira kunoo irra keessa. Iliyaas. Sufyaan. Asbay boo. Asbay. Eenyu? Inni maqaan isaa eenyu? Iliyaas Sufiyaanee maal ta'a gara jannataa dargaggoo wal qabannee yoo yaanee jedhaa jirti. Asbay boo, maal taateessu? Shari'a Allah alkay boo, Rabbumaa VIP ግባጂ ምን ሆነ ያላት ረቡማ። Allahu Akbar! Iliyaas Sufiyaan Baaleettis ta'ee lixa Oromiyaatti team Raayyaa wajji deemuudhaan kan maallaqa raabsuudhaan beekamu Rabbi haa guddisu ja'a. Maat. Allahu Akbar! Kun bar nama 3,000 liifi jira karaa yaati. Karaa yaati. Eenyutu dhufa Laal keessa dafa? Boodee bilaal ta'ii YouTube FB Raayyaa Abbaa Macaa irratti. Hiriyaa keen fedhaa bar Wallahi. dhaggeeffadhu. Boodee bilaal. Hiriyaa keen barbaadan deemin naa ayyee. obsi. Mustafa Yaadiyaa. Si haa mul'isu. Nama sadaffaa, ሶስተኛ ሰው። Yaa Rabbi naa kenni gaa malee ilmi namaa na dhorkachuu jira. Yaa Rabbi nu dhaqqab. Eenyu jettan? Haaji Muktaar eenyu jedhe? Haaji Muktaar. Mukhtaar Taraddaa. Haaji Muktaar Muhammadee. 200,000 ብር። አላሁ አክበር። Nam lama qofa na jalaa hafee eenyu jette? Haji Muktaar kana dura nama miliyoona kennetu har'a immoo 200,000. Isiin kun hanga suusi, isiin kun hanga qursiin iraataan nama geessi. Allahu Akbar. Awwadaay Masjidu ሰላም 500,000 ብር። አላሁ አክበር። ግማሽ ሚሊየን ማለት ነው። ተክቢራ jedhaa warri dhiiraa። አላሁ አክበር። Yeroo gabaabduudhaaf Waldee Biiftuu 1 ሚሊዮን፣ 1 ሚሊዮን። ዋዜ። Waan akkanaa kana dura bar akkana na gootee natti himta malee akkanuma natti dhoosta aboo. Gammaddee. Aboo maal ta'e isa kun Rabbi isaa milkeessu. Allahu Akbar. Isaan jedhee saba kiyya, lammii kiyyee, lammii kiyya. Wayin jiranii isa ahaa. Wal shakkine saba kiyyee, lammii kiyya hin dhagayamaa. Waldee Biiftuu takbiiraa hanganumaan dhiiftuu ግማሽ ሚሊዮን። 1 ሚሊዮን ወልዴ ቢፍቱ በኦሮሚያ። አላሁ አክበር። Gammaddanii lamada ማነው? ሰበር ዜና, oduu gammachiisa kan namatti tolu akka dammaajiisa. Mee yeroo tokko gurra naa ergisaa isinittiin gadhiisa. Dargaggoon magaalaa Awwadaay tokkummaan ta'uudhaan qarshii 1 miiliyoona Madrasatu Salaamii waliin qabanii jiran. Qeeroo kan jabina keessatti akka feerroo. Qeerroo Awwadaay qarshii 1 miiliyoona kennuudhaan nu gammachiisanii jiranii gammachuun jaraa Jannatal Firdoositti nuuf haa taatu. Dabalataa gaaliin kanuma barbaadaa masiifachi alaan ala ta'a maal jette si? Awwadaa Global Network ijoollee biyya keessaa utuu hin ta'in kan alaa dhiiras ta'ee walumaanuu kan dhalaa 1 ሚሊዮን ብር። ጨዋታው ዛሬ በሚሊዮን ነው። ያልሰማ ይስማ፣ የሰማ ልብ በል። ዛሬ ሐረር ከተማ ኢማሙ አህመድ ስታዲየም ውስጥ ነን ያለነው። የአወዳይ ልጆች ውጭ ሀገር ያሉት ሴቶችም ሆኑ ወንዶች Global Network ብሎ የራሳቸውን ያደራጁ 1 ሚሊዮን ሰብስበዋሉ። ተክቢራን አዝመን አቦ አላሁ አክበር።